Waliin fuunu Jawaadee. Yoo Ha? yoo Waan kaayyatanii jeneraal namni walitti takka amartii wali kaayyatan takka za'a wali kaayyatan. Naaf itti addaatiin wali kaayyanna tamaam. Za'a manaa hin qabaara. Jawaadeen namatti Eenyu kaayatu si ni qaba. Anis namatti kaaya nama na kaayyatu. Obsi waan wayii fidee dhufa obsa. Naaf haa fidu. Ni qabaara. Ee ni qabda ati hin kaayyattu hoo qabi. Kamiin godha? Naaf keessa. Yalla. Yalla. Shaaxira. Hay. Yalla asii wali qollafu. Adda adira. Kana. Itti kaa'atte moo si keessa? Shaxxoora. Ta boorsaa keessaa gurguratan gurguramtee jirti hin jirtu mana wanni takkasii. Manaa waan takka hin qabdu waan manaa guutuu fixxeeti arabiyyaadhaan deemtee waa kadhachuu jirti sibiila furattee. Tamaam. Akkatti. Wanni takka hin jirtu mana kee keessa waan booda ijoolluma san hin gurguratin hin shakku jiran man. Akkana yaanii. Gurbaadhaan fi ergees intalti dilanuma akkana shaatira taate dullattiin tun namtittiidhaan fi dullattiidhaa waan takka hin beektuu jiru kunoo akka laangareetti deemtee shaararra deemtee jilbaan deemtee sadaqaa kadhachaa firiis karaarraa meestee gurbaanan huccuu duwaa deefi dijee ergees karaarraa kochiifte. Mee akkami kiisii jalaatti bahan? Ani sammuu Jawaadeen akka waan sammuu isaa mana dhiisee sammuu isaa san fuutee fi keessee na fakkaatti. Sammuu isaatii qaama qaama isaa guutuu fi keessee deemu jirti maal sammuu sammuu qofaa. Abadan sammuun tun tasiitii miti. Tanaan garuu bakka takkaas hin geessu. Firii yoo qabdees wal jaalatanii. Duba kana hoo kan dullattii karaan gareetti deemtee sadaqaa kadhattu tana maaliif dheeysa firiin? Dhufuu dhabe odoonii fi nan asii eeguu bakkaan itti ergerraa. Mucaan kun wayii irraanfata malee amma dura illee hin jeenan gizee isin si dhufte fiigaa yoo ka tasaa garte kottu hin jeen bakka nan jiru. Amma gahalliin biraan jirtu ni beektaa qiyaasneeti isa mitirreen mitira isaa qaama isaa guutuu huccuutti binna. Halleen biraa takka hin jirtu. Isaas gabbaasuun hin ta'u juwaadees alatti. Tana Maaliif? beeki. Alatti akkamittiin gabbaasa namittiin bakka hundarra akka namni hin beeknetti xabiyaa jijjiirrattee deemu jirti akka dullootaatitti. Way Laa huccuu huccuu namni biraa itti bitu hin ta'u. Eenyutti bita? Anaaf bitaaf huccuu. Mitirtee itti fidda kaa. Ammaa miti odoo haadha abbaa keenya bira jirruutu huccuu kofoon teenya takka shaminni keenya tokko Haya. kophee quxurii takka naqanna. Kalaas akkas taanaan uffadhu utuma teetuma maa uffattaa quxurii ta'e ni beektaa quxuruma ta'e itti fidi kaa hundaa Yoo nurraa. fidee fi akka tasaa mataan Teetii miti kaa qiyaasuma keetirra laalii bitii fi suuqa haaree teetiis itti hin fidin. Laa nammoo wanni na yaachisaa jiru maali beektaa? Huccuu san silaa illee qumaamanna itti huccuu qaalii hin fidin ibsanuu ammaas. Wanni na yaachisaa jiru maali beektaa? Ah. Akkanattuu fuudhee si bira fidee akka tasaa yoo si mataan dhukkube obboleessaatu qabeenya sana jecha obboleessaa kuchiisee hin beeku maqaan kiyya akka Ah, mataa yoo dhukkubee jaalalaan dhukkubsa moo mataa kana maaltu dhukkubsa? Jaalla Eh, jaalattinis nama dhukkubsiti. Jaalalti yaa dhukkubsa moo ta'e eenyuti? Jibbinninis nama dhukkubsa. Si jibbuuf dhukkubsata jechuu keeti ati. Mumkin. Akkamiin na jibbuuf narraa dhukkubsata? Way. Laa fedhii malee waan takka takka gisee nama dirqan. Nyaanni kunuu beeki. Akkamitti dirqan Fedhii juwaadee? keetiin ala yoo nyaatte si dhukkubsa. Juwaadee hin dubbatu? Gaafa dhumee Nan dubbisi. feetu. Nama biraa ni feetaa? Juwaadee way. Qolloftee fiddee tokko hin Mee haa dubbanne. dubbatu. Mee haa dubbatu. Tokko Laa dubbisi gaa. mana biraa tokko hin geessu. Juwaadeen dubbachuu dhabe taanaan ta biraa dhufa Bakkuma wallaahi. dheengadda bulu jiru bulu jiru. Juwaadeen dubbachuu dhabe taanaan ta biraa dhufaa beeki wal shakkii biraa dhufaa. Dubbachuu dhabe taanaan. Ni dubbata. Juwaadeen dubbattu? Dubbadhu jiinga. Juwaadee. Maaliif hin dubbanne Juwaadee? Furmaata erke. Isii fayyaa hin qabne ta kiraan cina akkasitti deemtu. Furmaata ni beektaa? Fiite sun bira laaltee jedhe. Furmaata ni beektaa Juwaadee? Bilisee, Sabaatolii, Aashaa. Inni kun tuute. Kun tuutee. Furmaatee Alhamdulillah, qottaa. alhamdulillah. Furmaatee ni beektaa? Furmaatee qottuutu Furmaatee jira, qottuu. furmaatee ibiddatti qaqqabu jirti. Maal taate? Furmaatee ibiddatti qaqqabu jira. Furmaatee ni beektaa? Maal taate? Furmaatee ni beektaa? Eessa jirti? Furmaatee immoo. Furmaatee miilii caccabee. Furmaatee miilli caccabeeti shaarra deemtee sadaqaa kadhachuu Hadiida. jirti. Hadiida Inni kun qabattee. tuute. Hadiida giw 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 godhaa deemu jirti shaararra. Firiin edda dhibba silaa nu biraan dhufa qonnee beeku. Maal kun tuute? Dhibba furachuu jirti shaararra deemtee dhibba. Dhibba. Dhibba sila asitti hin deemu isiidha karaarra kan miskiina Laa deemu. laa laa mee qoyi. Ni ishite. Hin iyyine. Deemu dadhabde. Jawaadee jawaadee otoo isin jettuuti dukkaana irra baatee firiin dukkaana bishaan bitatee gabbee mire. Jawaadeen hin jiru. Eessa qote? Dukkaana kute. Furmaateen gabbaatee 400 fudhate. 100 kadhachu jirti. Furmaateen dureeniif jaartii teeti duriif ammaaf jaartii teetii miti. Deemte. Deemtee waan ati morma keeyseef gurgurattee amma humaa dhabdee aakhira sadaqaa kadhachuufi jirti jaarsa sii ka dur saniif. Iyyitee. Hin iyyine sadaqa kadhachu Iyyitee jirti. boochee dhibba dhibba Shaararra gurra deemtee jirti. 100 gurra jirti kana sibiila qabattee. Anillee nama karoora baafadheetiin jira. Eh? Amma Ati maal dalaguu deemta? waan adda addaatiin hojii fooyyessuu deemaa beektaa? Furmaateen deemuu dadhabdeeti walleegaa qabbanti san fakkeessuuf deemtus qabbanti edoo ala ciiftuu qabbanti hadiiqaa keessa bahuu bultii bakka hin qabdu mudhiin dhaamtus maatti hin beekan. Mudhiin fayyaa qabaachuu dhabdee akkuma akkana jettee deemti. Waa irraa lubbuu taateetuma waa sibiila san qabattee akkana deemtee Miilaan namitti. dhoome kaan hin jenne miilaan deemtee kiraachii Ciqilaa itti keessee deemu jirti bineensatti. Wallee akka tasaa qofteeti odoo Akii- jawaa deettee odoo fiidu mudhiin cabsee. Akiit woomaa jira. Bilaashii miti. Silaa bilaashitti waan san hin deemtuun beeki qabbana keessa galu jirti hadiiqaa keessa. Ammoo ana ta'e naan jette niin godhaati. Osii hadiiqaa. Isii qabeetiin sii fidamoo qabeetiin sii fidamoo Aishaan qabee fidamoo sabaan qabee fidamoo Ijoollee sadeen fidda. Ijoolleen ta'e meeqa Aishaan qabee jawaadii? fida. Ijoolleen ta'e meeqa? Waan feetu nutti himadhu. Ijoolleen ta'e meeqa? Sadii. Bilisee, Sabaatolii, Ashaa. Kam taate? Fayya qaban. Akki taate furmaatee qunxuute. Furmaatee qunxuute malee akka biraa fayyaan gita Tokko qabdi maqaan ijoolleen qaba. ta'e. Anilleen niin dhayi dura ni iyyine. Iyyuu dandeessi. Hin iyyitu. Gaafa silaa harkarra gurguddee ni iyyine. Hin iyyine harka namaa namni jiru kan iyya. Jawaadee. Usii maal dubbachuu didda? Jawaadee. Obsi akkasitti dubbattu naan si beeku. A'uuzu billaahi min shaytaani rajiim. Kofleekka. Koflee mi? Dawwalte? Inni Dawwalle? inni iyyisiise. Tokko ni iyyisiifne. Nam tokko ni iyyisiifne. Nam tokko. Dhufee har'a sirrii walii gala. Waliin fuunu jawaadi. Yoo Ha? yoo Alhamdulillah. Shaatira. Yoo wal fuunu. Yoo wal fuuna. Anaan nu qarrara tamaam guyyaatti wal fuuna. Eh. Obsi. Waan kaayyatanii jedhamaa namni walitti takka amartii walii kaayyatan takka za'a walii kaayyatan. Naaf akka addaatiin walii kaayyanna tamaam. Za'a manaa hin qabaara. Jawaatiin namatti Eenyu kaayatu ni sii qaba. Anis namatti kaaya nama na kaayyatu. Obsi waan wayii fidee dhufa obsa. Naaf haa fidu. Hadiyyaa qopheessee Ani hin jira. qabaara. Ni qabda? Bara anis ni qaba. Haa. Za'a Haa Jawaadii. manaa hin qabaara. Hoo. Ni hin qabaara. Eh ni qabda. Ati hin kaayyattu hoo qabi. Kamiin godha? Naaf keessa. Yalla. Yalla. Shaaxira. Hay. Yalla asii wal qollafu. Addaa irra. Kana. Itti kaa'atte moo si keessa? Shaxxoora. Hiikaa? Taatumi? Hin taane. Rakkoon tokko jirti? Ani hin qaba manaa hin qaba. Ati manaa qabdaa? Mana kamii? Mana kamii? Alaa hin qabdu hin jeeni. Ni jirti bara. Ati ni qabdaa bara? Achi jirti. Eessa jirti? Boorsaa keessa. Boorsaa keessa Boorsaa. jirti jaaftee. Haa. Eh? Boorsaa keessa jirti. Boorsaa keessa keessa. Ta boorsaa keessaa gurguratan gurguramtee jirti hin jirtu mana wanni takkasi. Manaa waan takka hin qabdu waan manaa guutuu fixxeeti arabiyyaadhaan deemtee waa kadhachuu jirti sibiila furattee. Tamaam. Akkatti. Wanni takka hin jirtu mana kee keessa waan booda ijoolluma san hin gurguratin hin shakku jiran man. Akkana yaanii. Warra kophee yookaan. Har'a waan ajaa'iba. Akkana yaanii. Waaw. Har'a gaafa kunoo 100 asii fudhanneera. 100. 100 guurate jirti. Eh? Furanne wayya. Firiirraa. Dhibbii isii kan namni siifis kan namu qaba. Maali? Isiif kan namni bira dhibbii. Naafoo isa dhibbaan jaalate kaasakko. Ayaafi hojii jiraachuu deema dhibbaan akkamitti jaalatta? Dhaggeeffadhu mee. Laagaa Waan maqaan takkaa arrabsin kaa. Isii maqaan arrabame isa maqaan arrabsin zakkoo. Laa akka jiruun baasuu deemaan. Laa zakkoo taa'e qadu. Jettee? Isii maqaan arrabe isiin ni kadhatte. Hayyee. Isa heerumuuf hin deema akkam taate? Hayyee. Way dhibbaan akkamitti jaalatta? Dhiisa hayyee. Isiin bar qabbanti laabsheessiteeti wanni keessatti Laa. ciqilee tana dhawmeen see wanni Maaliif? akkana lafa dhaabbattu. Laa ciqileen dhawamtee muddiin dhawamtuu. Muddiidhaan Akkanuma naan seete. himtu. Barkuroo akkana deemtee Akkana deemti. Bineensaan akkana takka. Gawwii isiin ga'u gootu bar karaa ni ajaa'ibdaa. Ban namni yoo Dhibbaa wali guuraniif qabanii. yoo miilli si dhawame yoo mudhiin si dhawamte akkatti deemanii ni jira kiraanchii. Muuxannoo isii illee hin qabu. Akkana ittiin heera. An dhibba furachuu isii saniin na ajaa'ibsiise hundarraa. Ni jiiqa. Jiiqa mee nama Akkan jee. Akkana itti heera. Akkana itti akkana itti eeyyuwa. Akkana itti dha. Akkana. Nama maqaa maqaa furmaata itti akkana jedha. Firii firii dhibba kanneen. Firiin dhibba kanneen namni hundi shaararraa dhibba dhibba kannuuf jira. Eenyuuf? Akkana itti. Furmaateedhaaf. Eenyuuf? Furmaateef kannan. Anuma baasuu fi kiraanchii fudhattee firii sitti fakkaatin. Amma durallee himeetiif hin jira. Maqaa zakkootiin miskiinni hin miidhamin hin jeen. Arra kunoo miskiinuma islaamiitu sanuu dhibbatti dheeyxeeti bakkuma inni seenuu laala. Isarraa xiyyeeffannaa qabdu beeka. Bakkuma inni seenuu laalaa. Bakka firiin seenu. Bakka firiin seena. Firiin dachii jala seena eessa seena? Bakka kasaana keessa hin galu? Firiif hin deemtu zakkoo. Kasaana keessa gala? Kaayoo isaan kaatan takkaa jira beektaa? Isin firii moo? Ee, an du'an ta'us jiruun ta'us isaan lameen adda faca'anii isiin naa dhufuu qabdiidha kenni jedhe. Kaayuma tiyya qabaa waa akkas taanaan firiin. Si qabbanaa'e? Eh? Eh? Si qabbanaa'e? Kanaafuu dhibbi isiin fudhatte san waa dhabdee sitti hin fakkaatin. Dhageessee? Dhabaa fi Dhabaa fi qaqqaale malee dhibbi waan biraatiif. Ani maaliin shakke ni beektaa waan Niin biraa shakke. ajjeeseettee yoo dhayxee yoo nama bara. Maaliif hin Hin amanne? ajjeeftuu firiin jaalatti hin ajjeeftu. Walii galuuf deeman. Wali maaliif akkasii kan nama dhibbaan deemuutti deemtee itti dhayxee wal ta'uufaan mala beekitan. Ee. Odoo deemaniitu bakkanatti amansiiftee Juwaadee iskimee furatte akkamii halliin biraan hin baaftu jettee itti dhaquun mala. Dhageessee hime. Haye. Sheenaa fi eegeen gama duubaa jaanii beektaa? Ee dhugaa keeti wallahi. Wallee viidiyoo si'eeti argeen akka na fakkaata. Firii Ee. Maalumaaf naan himini as laastee dhibba ciramaa san sitti hin kennu. dhibbaa mi qaama isaa guutuu kan naaf silaa isii wanni Qaama isaatu hin jennee bara. Silaa kuma haarayaan sii kannaa. Humni haareen kuma kan nuuf deema kan silaa isaa harka lameen taqabbala. Yeroo sanuu bargisee darajaa jala dhaabbattee inni dukkaana akkasii Aboo gabbuusan gara nyaatte akkasii wallahi. walitti dubbatan waan jaan addaan nun boone malee walitti dubbatan. Inni hin fahamne. Fakkeeffachuu fi jecha hanga sammiikaa wal harka kaan malee waraqaa san sanii miti. Adda dhibbaa fi Walii galanii jiran.